Laa ilaaha illallah Muhammadur Rasuulullah alayhi salaatullah adada maaluumaatillah. Wanti seera Rabbii nama jaallachiisu mirga ilma namaa akka wal qixxeessu tokko gabra godhee tokkon birmadoomsu goota nama godhaa nama luynoomsu. Gosa tokko miidhee tokko gosa tokko miidhee tokkotti immoo tumsu mee wal bira laalaa seera namni baasu akka inni itti gabraaf gooftaa wal caalchisu isa tokko miidhee tokkoon gammachiisu takkaa guutuun ta'u seerri namni baasu kunuu rabbiin taasu har'a geenye jalaa adada maalumaatillaa. Ahaa yaa obbola akhiraa waan na dhibee jira biyyi islaamummaan seene gaafa dura utuu nabiin rabbii hin bahin makkarraa islaamummaan biyya keenya seene dura utuu madiinattuu hin bahamin hijira mee of duuba laalaa seenaa haqiiqaarraa jalqaba amannee har'a eessa jirra bannee duubatti hafne hunda addunyaarraa. Yoo dinagdee ta'es hiyyoomne faqiira, yoo imaana ta'es harka duwwaa jirra. Yaa obboleewwan koo dhabne waa hundarra. Itaale khasaara mee maaltu nu mala adada maalumaatillaa. Yeroo gocha sahabaa durii walitti himnu, ergaan nuti har'aa jararraa barannu, nutis akka jireenya jaraa jiraannu, yeroo kasbii duniyaati jecha ta'amnu, eessa akka arganne eessatti akka baafnu, ammoo warra tuulee biraa deemu hin taanu, waan qiyaamaan taa'ee nu eeguun hin beeynu. Maaliin itti adeemnu qopheeffannee galaa adada maalumaatillaa. Mee kasbii duniyaa dubbii xinnoon qaba namni islaamaa hundi kassabachuu qaba mee of duuba laalaa akka jara sahaba argamuus dhabamuus hundatu ta'aaba kasbiin isa ibaadaa ta'uun beekamuudha qaba islaamni akkam harkaa nama jala qaba horiin bakka dhufuuf bakka dhaqu qaba Rabbiin hundaan kennu abbaa kennuuf qaba argachuunis dhabuun lachuu amrii jaba hubatamuu qaba kasbiin inna laala adada maalumaatillaa إن الدراهم في أماكن كلها تكسو الرجال محبة وجلالا فهي الكلام لمن أراد قصاها وهي الصلاح لمن أراد قتالا لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلوات الله عدد معلومات الله Yaa obboleewwan koo mee naa dhaggeeffadhaa eessaa akka argattan dura of gaafadhaa ammas eessatti akka baaftan hubadhaa hiyyummattii caalaa rabbumaan sodaadhaa kasbii halaal taateen diinii khaddamadhaa waan ribbaa taaterraa of qulqulleeffadhaa Kenna ilaahiitiin diinii gad dhaabbadha hiyyummaan hamtuudha rabbumaan kadhadha isatu kennaadha mootiin rabba laala adada maalumaatillaa. Ee yaa nisaahal mu'min yaa haadha islaamaa shirkittaane haqqi haadhaa dubbatama egaa yaa dubartii yaa haadha islaamaa egaa yaa haa dubartii yaa haadha ilmaan namaa dammaqa islaamaa sirra barbaadama. Yahuudaan akkatti jallatuuf cinqama, akkati irraa dabduuf karaa Islaamummaa. Mirga dubartootaa galgalaa ganamaa jedhanii sitti iyyuu reediyoon aalamaa. Dubartii cunqursaa shari'aan Islaamaa jedhanii si sobuu hin seeyyaa namaa. Seera kan nuu baase mootii Rabbus samaa Rabbiin nama miidhuu maalirra haajomaa. Quraanaaf hadiisatu hime mirga namaa. Arguu dhabdan malee ayyaa waa wallaalaa adada maalumaatillaa. Laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah alayhi salawaatullah adada maalumaat. Yaa obboleetti akhiraa kana naa hubadhu dubbii kiyya kana narraa guduunfadhu mee seera islaamaa keessa isaa hubadhu ilaahii si khalqee of gargaarsifadhu. Rabbiin mirga dhiiraa kennee dhalaan miidhu mirga rasuulli siif dhaaman qalbeeffadhu seera rabbii barii beekumsa guuttadhu waan rabbiin si khalqeef mee mee of gaafadhu gooftaa kee sodaadhu hordofi rasuula adada maalumaatillaa irran deddeebi'aa yaa obboleetti akhir ayaa kan rabbiin najaa si baase kufriirraa atoo maal barattee waan islaamummaarraa Rabbiin amaanaa isaa sirka kaa'ee jira sammuun kan kee gaariin maal baratee jira bar dubbiin na dhibee garii namaa jira kan waliin beekamne islaamaaf kaafira kullu mawluudin yuladu alal fitra kanaaf dubbiin haadhaaf abbaa bira jira akka islaamaatti hin guddanne gaaf dura man tashabbaha biqawmin fahuwa minhu jechuu jira. Kanaaf waa wallaaluun sirkaa gate karaa Rabbiin haadha abbaa kee gaafachuuf jira waa dhufeen dabarre qabriin nu fuuldura nu eeggataa jira gaafas maaltu mala adada maalumaatillaa. Yaa seenaa waggaa kumaaf dhibba afuri seenaa dubartoota sahabaan warra dure kan akka kansaa beekamtu haadha shi'rii lola biyya shaamii islaamaaf kaafirri. Of dura buufattee dhayxe ilmaan afurii duubarra geerarsaa dhangalaafti shi'rii jetteen yaa ilmaan koo fuuldura naa gori karaa lolli jabaaterra naa hiriiri akka rabbi isinii kennu jennata gaarii shahidan ilmaan siituu cabsanuu kufri alhamdulillaahi jettee rabbiif shukri jennatatti wal nu agarsiisu rabbalaalaa adada maalumaatillaa. Raajii tokkos jira ammas naa dhageessa gaaf tokko dubartii sahaabotaa keessa waraanatti ergitee ilmaan dargaggeessa baamanaatiin jettee ati maaliif teessa miila tokko malee hin qabu yaabboleessa uleedhaan utaalee deema biyya keessa baammanaa shahinnaan tuula rasuul keessa kophaa manatti hafuu hawwitee taate haadhayyeessa iimaanan murteessa nisaa warijaala adada maalumaatillaa. Namtichi sun dhufee gaafate rasuula anoo miilan qabuulee nan utaala na rakkisee jira jedhe dubbiin fala ati manaa kootii deemnaan jette duula maal sodaatte haftee ilmaan kan kee jalaa nabiyyiin jedhaniin ati hin qabdu miila uzrii sii godheera mootiin rabbalaalaan jennaan namtichi sun jedhe yaa rasuula maal jedhee deebi'ee warra kiyya laalaa kakadhee tan bahee sakootan galaa deebii lammeessaatti tole jedhan jala gammadee gaa jedhe yaa rasuul almaulaa ilmaan koo milkoofte ani nafu jila jennata jennatuma keessan uleedhaan utaala kadhate rabbiisa adeeme okkolaa adada maalumaatillaa. Naa dhaga'i dubbii kana yaabboleessa miila tokkoon dhaqee seene lola keessa ilmi isaa gammadee arge tuuta keessa dhufee duuba goree duubarraa ittisa sahaabonni arganii mirkaanani tasa walitti lallabaan ajaa'iba isaa miila tokkoon dhufee abdate rabbi isaa jedhan warri fayyaan jabaatani tasa cabaan akkas taanaan fayyaan akkam lolaa adada maalumaatillaa. لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلوات الله عدد معلومات. بسم الله الرحمن الرحيم. سكرن ربي أرجو كيتيني ركوبي يا لمان نغرسيسني يا ربي سنغاداني سكرن ربي أرجو كيتيني ركوبي يا لمان نغرسيسني يا ربي سنغاداني bahaa dhihaa miti fageenya jechuun fageenyi qabrii dhagaa basee deemanii. يا ربي ليس الغريب غريب الشام واليمن إن الغريب غريب اللاد والكفن يا ربي سنكاداني fagoo deemsin oollee yaa nafsin dhamahin keessumaa dhamaatu obbo laalten ta'in يا ربي لا تنهارن غريب على غربته الدار ينهار بالذل والمهن يا ربي سنكاداني سكرنا ربي أرجو كيتيني الدنيا آخرات سلبسني يا ربي سنكاداني deemsa karaa fagoo kan hin jirre galaan duuti fagoo fakkaata geessi nama jalaa yaa rabbi صبري بعيد وزادي لم يبلغني وقسمتي لم تدل والموت يطلبني يا ربي سنغاداري garuu namni yeroo balleessu cufate rabbiin isa argaa yoo namam dhokate yaa rabbi ana alladhi ughliqu al-abwaaba mujtahidan wa ala al-maasi wa ayna allahi tanzuruni yaa rabbi sin kadhaani si kadhanna rabbi arjuma keetiini harka kan kee malee nun ilaalchisini yaa rabbi sin kadhaani maasiyaan namatti har'a barreeffamu yaa guyyaa waan duniyaa irratti hafe gaabbamu. آه يا زلة كتبت يا غفلة ذابت ويا حسرة بقيت والقلب تورقني يا ربي سنكاداني يا الدنيا علي Itti namaa boohu, dawaatti barbaade mala namaa dhahu.